osoo jiruuf jedhee dhaqaamu qabbu ibaadaa dadhabee cubbuu baateen du'u silaa xiqqoo qabuuf galata isaa galchaa ibaadaan faayamee galgala isaa tolcha. Silaa arrabni isaa ashaadaa hin dagatu silaa sa'a dhumaatti gaabbee dhidhiitatu silaa otuu jedhee of keessan gungumu machii du'aa jidduutti waan darbe dhudhumu erga dabree gaabbee silaa akkas hin jedhu akka tasa du'u osoo dursee malee dukkana qabriitiif galaa hidha ture isa asitti hafuufi silaa maaf dhibbadha isa itti deemuuf haala mijeeffadha boraatii firaasha achitti rarafu dungoo qabee deema kan qabri naayifu silaa gaabbee jedhu wayyaa salphina koo osoo dursee beekee akka tasa du'u harka kororraasee silaa qabriin bu'u gaafa fuula rabbii murtiidhaaf dhaabbadhu akka eebba isaanii wabiidhaaf waamadhu isa dallansiise dhiifama gaafadha firaaf lammii kiyyatti nagaya dhaammadha jennee gaabbii faarsuu inni gaabbii beene rabbi nu haa baasu. Jaalalus jibbinus guyyaan boruu ta'us guyyaa keenya dhumaa anaa dhufu jennee simachuun dirqama. Kanaafuu dammaqii gorsa koo fudhadhu imala boruutiif dhalee qopheeffadhu. Saffisa illeetti fuulduratti kaattee dorgommii jireenyaa dorgomtus jabaattee yookaan akka bocaa ba'aan sitti ulfaatu umrii uumaa rabbii taatee dura jalaan baatu. Daqiiqaaf sekondiin umrirraa harcaatee umriin daa'imummaa dulluma silaatee boqonnaas dhorgee halkanii fi guyyaa xaxoo daandii jiruu tabbaa fi hallayyaa bu'aa bayii jiruu qilee fi hurufa koora malee baatee keessa siin gulufa. Dhagayyaa jamaa yoo dagatte malee gaafa fattas baanu dukkana sanirraa hunduu du'a waliin beellamannee jira. Beellamachuu malee garuu gaafa hin beeknu xurree kanarratti yoom akka wal eegnu garuu dhugaan jiru kan dagachuu hin qabne iddoollee yoom beekne yookaan gaaf beellama imalli jireenyaa du'aan goolabamu. Guyyaa eegee dhufa beellaman dagatu torrisellee dhufas hin barfatu. Waan wanni beekuu qabdu dawaa fudha jettus akka lubbuun turtu dawaan dhibeef malee dawaan du'aan jirtu umrii wal caalullee kan hunduu jiraatu du'a dhandhamtuudha lubbuun waa hundaatu. Kanaafuu yaa jamaa hadha boru duutaa beellama osoo hin beekin ibaadaa dagattee duutee du'an eegin. Kun dhaamsa kooti hadiisaaf quraanas banee yoon qaraare cufa hin wallaalu ishee kallee yoon taanee. Allahu Akbar. Akka qopheeffatanii akiraadhaaf dhalee waanuma dur beektan yaadachiisuuf malee ilmi himuuf miti isin dura ba'e anaaf isinillee bagattiin nu ga'e. Dhiifama naaf godha sheekotaa fi daadhiin warri ilmi dachaa isin dura ba'e lamatan dubbadhu hadhaaf na uffachaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.